yoomuna gatamu olmaan waaqa kooti kan inni naaf ta'e qaraaniyoo irratti anaaf jedhee baatee fannoo guddaa sana taasumaan argamu jaalallee akkana yoomuna gatamu olmaan waaqa kooti kan inni naaf ta'e qaraaniyoo irratti anaaf jedhee baatee fannoo guddaa sana taasumaan argamu jaalallee akkana naaf jedhee reebamee inni gaarafamee iddoon baadii turee eessa toonawame aarsaan kana olii eessatti argama mee hubadhaa maaloo yaalmaan namaa mootiidhaaf dhaabanii abbaa murtee hundaa waan inni naaf godhee oolmaan harka isaa hidhanii isaanii reebanii goofticha gootota lafa irraa harkisanii yoomuna gatamu olmaan waaqa kooti kan inni naaf ta'e qaraaniyoo irratti anaaf jedhee baatee fannoo guddaa sana taasumaan argamu
jaalalli akkanaa. Faanurraa naaf oolee qaaranii yoo gubbaa waa'een jaalala isaa baay'ee ajaa'ibaa. Dhiigasaa qulqulluun hundaa qulqulleessee seexanaa ifachuun narraa barbadeessee. Oolmaa guddaa kana hunduu haa yaadannoo kan inni nuuf oolee maqaa isaa ni waamna baraan baraatti kan inni nuuf oolee nurraa qaba gatii yoom hundaa gatamoo oolmaan waaqa kooti kan inni naaf ta'e qaraanioo irratti anaaf jedhee baatee fannoo guddaa sana taasumaan argamu jaalalli akkanaa.